Jira naannoo magaalaa, naannoo magaalaa Riyaad baadiyyaarra kan jiran, asiin Xaayif kan jiran, asiin Makkaan homaa homaa kan jiran, hedduun isaanii rakkina keessa jiran. Rakkina keessa jiran. Rakkina kana keessaa ba'uuf immootuyyuu maal akka godhuu qabnu? Tokkoffaa, wanni si baasu bilbila qabaachuudha. Bilbila qabaachuudha. Afaan illee hin baratama. Rabbiin immootuyyuu mana arabaa sin, mana dubartii hamtuu rabbi sin fide. Dubartii hamtuun otoo ati hojii beektu si dhamaafte. Otoo ati dalagaa beektu, otoo ati akka hojjettutti beektu, afaan wallaaluu keenyarraa akka ka'e rakkina kanarra ni dhamaana. Ni cinqama sammuun keenya kun, wallaahi ni cinqama jechuudha. Nama dhamaafti jechuudha. Kanaaf ijoolleen hedduu amma Beerut keessatti mucaan tokkollee tumtee jechuudha. Dubartiin maan jechuudha. Mucaan bakka wantoota garagaraatu jira lafa kanarratti, obboleeyyan kiyya. Tumtee mucaa kana harka isii kana miitee jirti jechuudha. Jaran biyyuma arabaa kana akkiti jiraatan wallaalamaa jira. Akkiti jiraannu wallaalamee jira. Afaan qofaa miti kan nama miidhu. Namni malaawwaa dalaga. Ijoolleen hedduun amma warroonni afaan hin beekne malaan dalagu. Dubartii takkatu maal jedhe isinitti fakkaata? Mucaan afaan hin beektu. Mucaan lakka hojii beekti. Dhugaa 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 rabbi isin hin jedhaa miti. Mucaa sanii dubartiin sun afaan arabiffaatiin nuti walitti haasa'a. Mucattiin hojii otoo beektu afaan waan takka hin beektu. Hin galateeffatte. Rabbiin immoo namoota akkanaa kanarra isin haa fidu beekaa. Nama naga dirqama mana keessa nyaanni dhugaatiin hin jiru. Isin galee amma dirqamaa miti, kun rakkina maatii ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf, namoonni tokko tokko nyaata dhugaatii hin qabnu jedhan. Maatiin sunillee akka itti jiraatu sanitti isillee jiraachisa. Mana tokko tokko immoo nyaanni ni jira, nyaatuma jiru san siin kennan fuudhanii. Mucaan mana mucaan galte isin hin jedhu kuni maatii nagaati. Isaanillee homa isiin nyaachisan san kennaniif. Nyaanni akkas inda dibbiin jiru, dhugaatiin inda dibbiin jiru. Isaan garuu naga'aan akka maatiitti wajji jiraatu. Jaalala isiif qabu, kabaja isiif qabu. Mana tokko tokko otoo nyaanni akkatti tuulamee golatti shamee jiru sarrata nyaatan kenna. Mucaa kana amma hedduu cinqan jechuun, mucaa amma samoonii miidiyaarra deemtu kana hedduu takka cinqite arabni jechuudha. Cinqite, azaaba isii gahaa turte mucattii kana. Kanaaf rabbiin mana nagaa nu haa naqu. Rabbiin mana nagaa isin haa seensisu. Rabbiin araba nagaatiitti isin haa fidu. Ijoolleen hedduun himmootuyyuu achumaa fuudhanii butanii kaasitti deebisantu jira. Gaafuma bismillaa mana keessanii baatan warra keessanii dhiifama gaafachaa, ofii kadhachaa manaa ba'a. Rabbii keessan kadhadhaa, du'aayii godhadhaa, garaa keessan qulqulluudhaan. Maaliif hoo jettanii, dhugaa dubbachuu fi rabbiin nama jalaa dhagaa bakka ati rakkatetti jechuudha. Ijoolleen keenya immoo miidhamaa jira. Arabni immoo nu tuffattee jirti, nu jibbitee jirti akka wayii kan keessattuu Itoophiyaa kana sirriitti qaqqabdee jibbiti. Namichi sun maal jedha? "Yallaa ruhi, yallaa jibi, jibi akkel." Akkana jedhaan jechuudha. Isii san achi keessatti isii raake. Achi keessatti isii raake. Dhaamsan isin qabu. Ijoolleen tokko tokko immoo mana xalabaati kabaatantu jira. Ahii. Kanaaf jechuudha, obboleeyyan kiyya, waan gootan keessattis afaanii miti, rabbiin mana nagaa isin haa naqu. Yeroo manaa baatan, yeroo Itoophiyaa kana deemtan, otoo kiyyaa bilbila qabaattanii akka itti namaa bilbilamu bakka waan hundaa barachuun dirqama nurra jiraa beekama. Gaafa waan hunda baratte xaaxaan tokko hin jiru. Waa hunda gaafa beekte, ulaagaalee hunda bilbila sanirraa gaafa beekte, rakkoo sirra ga'uu jiraate gara biirootitti bilbiltee rakkoo akkanaatu narra ga'e. Inni immoo rabbiin haqa sanii baasuuf namichi suni viidiyoo waraabee isii gadhiisa. Viidiyoo waraabee mucattii gadhiisa. Miilaala ilmoo isaa hoo, ilmoo isaa sanii yaadatu akka isaan bari uff yoo kana kana laalan ka faranjii ga'u hin jiru. Wallaahi faranjii namni akka faranjii lafa kanarra hin jiru. Kabaja sii qabu bar. Akka isaanii sin sin godhanii bar. Hojii keetis ati isaanii wal qixxooftee bulta. Hojii keetiin. Korraate. Araba biratti garuu kabaja takka hin qabdu. Araba biratti ni tuffatamta. Shaqaalaa jedhamta. Maqaadhaan si yaaman. هذه شغالة وما تعرف أي شيء، هذه الشغالة ما ولا تعرف شغل، حركات إنسانية كان لنا ولا تعرف شغل ولا تعرف طبخ ولا تعرف كوي، إيش هذا؟ أكره يعني لا، إيش هذا؟ هذه شغالة أنا مر تكا تكا ما شغالة أنا مرة حلوة، مرة تعرف الشغل تكا تكا. لا لا، dubartii takkatu jira, ni inaafti, ni inaafti. Namni akka isiitti lafarratti ijaa hinaafu hin jiru. Gaafaani Ufii sarraatanya isii tana akka uffata bareeda uffattu hin feetu. Akka shaarbii gaarii uffattu hin feetu. Akka uffata bakka yeroo hundaa sa'aatii 24 isiin sila yuunifoormiin bultee yuunifoormiin kaati, kanuma feeti. Gaafa hiriyoonni isii amma akka ajaa'ibaatti ijoolleen sarraatanyaan isaanii gabbaan akka ufuma akka ufi uffatan sanitti bakka fedhan yoo deeman, bakka bishaanii yoo deeman, uffanni hin jiraa miti, uffata san godhattee deemti. Keeppii mataa kana godhattee deemti sarraatanyaan isii. Katakkaa immoo ofiin jajjabeeka hojii isiin jaalatti. Uffata isiin uffattu shaarbii tana yoo qayyarantu, wallaahi billaahi jechuudha. Shaarbii matakkittii tana yoo isiin yuunifoormii irraan bareedaa uffattu itti jetti. Huccuun Indoneesiyaa tokko hin jiru, akkatti gaddiratanii akka hijaabaa akkas mulu isa feeti. Maal isinitti fakkaate? Akkas goote gaafa tokko isinii hima. Dubbiin bari dubbii jajjaba, dubbii araba gaafa jedhan dubbii jajjaba. Maal goote isinitti fakkaata? Amma maarree mucattii asiiri jira. Pepsi jira, Mirinda jira, Coca jira, Sprite immoo maaltu jira. Asiiriin tokko bifti isaa akkana keessatti boorata. Boora asiiriin kuni, edaa asiiriin kuni warroota wannaatiif hin ta'u, dubartiif beekaa. Isin hima bar, taarikaa biyya arabaa kun, seenaan biyya arabaa kun bar hin dhumu. Gaafa kana asiirii kana fuutee fudhattee dhuudee mucaan tun. Daddafteetiin namichi akkana kinoo gizee iddoo baharaa deeman xarabbeessaa godhatanii waa hunda achirratti qopheessuu mitiire. Gaaf kaani mucaan kun gaaf fudhattu nuti sarara warri sararatanyaa bakka tokko garana ta'in. Mucattiin kun amma namuu qaqqabatee Pepsi. Ani irra guddina asiirii kan dhugumoo Pepsiidha waan isa gara. Mucattiin amma fudhannee nu hunduu fudhannee akkama barbaade fudhatanii mitiire abbaan achumaan kana fudhu jedheen namichi. Isan dhuudu, isan dhuudu, lakki, lakki, lakki jetteen. Laala dalaga waraba. Isii waa'ee asiirii saniin beekte, mucattiin nuti hundu waa'ee asiirii saniin beeknu. Haga naka gubanne qaama coggaarraan nu gubate. Nu sadiinuu nu gubate, nuti nama sadii. Mucaan takka ijoollee baaleetii. Akkasuma takka illee ijoollee bakka injiraa miti, ijoollee mana naannoo garaagaraatti walitti dhufe. Gubannee lila gubannee xaaraan tuunee sa'aatii sanitti. Afaan keenya kanaan haasofna. Garas godhanna. Maal isii goonaree nuti? Jarri hunduu nutti argan akka nutti aarre. Namooleen himmootu namittitti argan. Maal rakkoo qaba jettiin, takka haa dhuyduu maal rakkoo qaba jetti, haa isiin hin jaalatu jetteen. Mucattiin ergas asiirima san fidattee dhufte, kan biraan fudhanne beekaa. Isillee coggaaraan hin gubatee, nutillee akkamitti asiirii saniif dubbatti. Arabni wanni isaan sitti inaafan, wanni isaan sitti yaadan, waan ati yaadne ol sitti yaadan araba jechuudha. Araba jechuun mujrima akirarraati jechuudha. Rabbiin immoo mana nagaa nu haa naqu, mana nagaa isin haa naqu, lalaala du'aa godhadha jaran. Kanaaf meeqa kamtu harkaa cabee iji bishaan danfaan itti jigee, zayitiin itti jigee isin galee. An viidiyoo kee asuma irratti dhaabaa, amma viidiyoo biraatti walitti deemitti nagaa naa turaa, baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabajaa. Bye bye.